50,000 kamiiraa brand waan jedhe isa Qabdaa? waan akkasii akkasii bituu. Tiifiin bita'ee. Isuma qabu irra Yoomitti? naan jedhu. Yoomitti fidda? Si filachiisanii WhatsApp birraan ajajaa na fida, lubbuun asitti gurguruu danda'e ajajaa na fida. Ijoolleen gisee akkatti biyya galuuf dukaana ajajjii dhaqeen fidaaf. Meeqa? Caammaan darajaa qaba ka. 100 jira, 150 jira, 200 jira, kan 1000 jira, kan 2000 jira. Ati garuu kanuma 150 bareeda isaa shaggaasaa warra Itoophiyaa kana ittiin godha dhoqqee isuma gadi. Bituu barbaadeni dhugaayyuu caammaa. Qarree biteen ture beekta, caammaa kan dhiiraaf kan dubara erga tokko dhibbaan hin biteef inni tokko irraa beekta, warra arabaa kanarraa caammaa miti, caammaan isaa dhugaa rabbii mirxii wayiiti. Lakkoofsaa kan maan naalaa bade, WhatsAppiin kiyya bade. Yaa caammaan hin jijjiiran, lubbuun jijjiiran caammaan nayyeen. Caammaan babbareedu sii bitaa godhin caammaa bareedu. Eessa bakki argama keetii fiqa? Anaan iyyuu jedhamaa jira. Eessa bakki argama keetii? Eeshi, bakka suuraa naa ergitaatii hin haasofna lubbu ishii. Yookaan immoo kootu bakka WhatsApp irra jiraa sun rakkoon hin jiru. Siif fida, rakkoon hin jiru. Ayyee, ishii turtii gaarii ganniyyee. Sin dubbisaa bakka ishii, ciao. Abbaa dabaree. Ganni, nageenyi siif haa baay'atu. Akkam, nagaadha, fayyaadha? Siifis haa baay'atu, saroo, akkam? Nagaa keetti, fayyaadha? Anoo jira, haadhattii koo. Kafana shawaa hin qabdaan? Uffata shawaa birri 150 lubbu WhatsApp kennaa kennita, si filachiisa WhatsApp irraa. Kan koo ganaa dhufa uffanni shawaa kan kiyya, ani amma guyyoota muraasaan booda uffanni kiyya shawaa Itoophiyaadhaan dhufa, Wallaggi shawaanis. Garuu yoo barbaadde immoo ani amma warra Ammatti laa, ammatti sumarraa bituun barbaade malee ijoollee customerii an biraa nan qabayyuu, garuu sumarraa bituun barbaade. Ammatti odoo hin ta'in ji'a dhufu kana keessatti micayyoo takka, gooddanyaa tiyya takkatu barbaade. Micayyoon baay'ee furdoodha. Qomatii isin qabdi. Roobii. Innaa akkamitti? ሁሉንም አጠናቅቃለሁ። ግን በጣም ካስፈለገሽ እና እጅሽ ላይ ልብስ ከሌለ አብዛኛው ልብስ ስላለቀ Roobii naa dhufa uffanni kiyya, yaa Rabbi dafiif manaa fitis. Uffanni shawaa, uffannoonni godinoota Oromoo 11 roobii naa dhufa. Xummura roobissi erga deemu roobii. Eshi, amma fakkeenya micoo goddanyaa ta'e takka jira, baay'ee qomatii ishii guddoodha, baay'ee tokko furdoodhas, maal jedhee sitti himu, tikachaa kanas hin qabdi. Suuraa ishee naa kenni, suuraa isheetiin irratti hojjisiisa. Suuraa isheetiin hojjisiifa. Ee, irratti naa hojjisiifta fedhee tanaan. Ayyee, ishi. Uffata kiyya wajjin naa dhufu mucaatti himee tanaan suuraa isheetiin naa hojjeta jechuudha. Designii ishee. Amma uffannoonni uffata isheetii ta'uu qaba. Sizeii isheetiin garuu ni hojjete, ni erga inni. Bakka akkasitti naa ergita jedhe tan siifan erga suuraa ishii karaa WhatsApp biraa. Silkiin kee asirra jiraa? Silkii kee naa laadhu. Silkii kee naa laadhuti. 05. Afachuu dhoko. 05. 05 06. 05 06. 91. 91. 79 83. 79 80 3. 83. Hayyee. Haa, isin jee suuraa micayyoo naa him, naa ergiiti. Roobii hin dhufaa kan kee ati normalii miti, ati qalloodha, baay'ee furdoo miti ati. Wayyaan akkasitti hin taasi. Ani wayyaa ani oonan bitachuu fee isa odoo hin ta'in shawaa ta'ee kan shurraabii qabu tokkon bitachuu barbaada. Isas sin gaafadha, garuu ammatti hin barbaadu, gaafa birriin na harka jiru. Isheen Amma uffata shawaa micoon qaddama. Shawaa roommaaruma isaan isa akkasii kootii faa guutichaa faa qabu san, callee qabu san. Allee kootii isaa asitti erga uffata shawaa qoy amma si erga, kinoo laal. Uffata shawaa kana kinoo laala, amma ufeet hojjetamaa dhufaa jiru, isa kana laala, kinooti ishee kana sitti ergu, kana laala. Eshi. Laaliitoo. Eshi, natti ergina, laala. Uffatachis maraxadhu too maraxiiti. Natta sergii manatti natta sergii. Amma natti ergite? Qoy sitti ergufan yoo suura isaa si ergufan. No? Tuulama warra keenya kinoo kana. Qoy waasaa biraan si erga deemu. Si erga deebilaan. Inni ilaala shawaan kanaan argu callee qabaa, faashii qabaa, kootii qaba. Callee ijoollee hin uffanne malee callee hin qabu. Ganni akkam? Nagaa keetii bulchuu akkam? Eeyyeen isuma kana. Nagaa dhabiti. Wayya saritti kophaa guddaadha. Ganni hin dhaga'ama miti? Ee nagaama'ee. Ashi. Ganni mee yoo heeyyamamaa taate platformii wayii namoota kan keetiif share gochuu barbaada. Ayyee ishee rakkoon hin jiru. Naaf haqaddeerta? Eeyyeen indee sirritti. Ishi innis maalidha? Platformii wayiitu jira. Yoo namni itti fayyadame, yoo hojjete, doolaara sa'aatiidhaan kan kaffalu jechuudha. Innaa namni isa san hojjechuu barbaaddan yoo jiraattan jechuun ani ergaa eegalee ji'a tokko nagahee jira, garuu agasitti haganan hojjedhe keessan isinitti agarsiisuu hin danda'a. Akkatti akka hojjettan, akkatti akka bantan karaa teelegiraamtiin na dubbisuu dandeessu jechuudha. Yaa dubbisaa follow si hagoon lakkoofsa tokko barreessi. Lakkoofsa koo jalatti isinii barreessu. Lakkoofsa kee jalatti barreessi. Ashi oddee. Kinoo ganni isa kanaadha ishii. Dubbisaa gaa'ee soora dubbisuu barbaadan dubbisaa ishee. Maal lubbuu kun furdoo akka malee namatti ta'utu ishee Innaa namni fedhii qabaatan, namni hojjechuu barbaadan, dhugaan dhugaati 100% hin kaffalaa jechuudha. Kanaafuu keechan na dubbisaa, akkaataa isaa maal akka isinirraa eeggamu sirriittan isiniif ibsa jechuudhaan. Ibsiif, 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 hojjedhaa deematoo birrii kenna taanaan ijoo. Dhugaa.